ስለዚህ አለበት። Ijoolleen Oromoo kan qalmaaf qophooytan immoo dhiigni keessan dhiiga saree ta'a. Akkuma deengadda namni kaleessa namni du'e sanitti gartanii jirtan dhiiga obboleeyyan keessanii osoo ta'a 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 dhiigni keessan dhiiga saree ta'a osoo jenninu walitti qabamanii akkasi dhaqanii bikka isaan jiran amma hin beekaman du'an hundi isaaniitu jechuudha. Saniifuu isinis saba keessaniif dhiiga yoo duutanillee, yoo wareegamtanillee, kabajaan isin galee dhiiga kabajaan wareegamu san taatan isin. Wareega kabajaa, wareega sabni keessan ittiin isin yaadatu, akka daawwititti gizee hunda isin dura isin keenye, kun kabajamaa keenya, kun jagna keenya, kun leenca keenya isiniin jenna jechuudha. Garuu deemtanii waan isin galchine keessa gizee duutan immoo isin hin beeknu nuti. Saniifuu warri qalmaaf amma qophaa'aa jirtan if duba deebi'a, kan Abiyyiin isin qopheessaa jiru. Waan isin hin galchine keessan seenaa. Isinii galee jira jeetiin abdii qaba. Nagaan tura.